Yoyyaa harka fuunee daawwattoota keenya jirra jirtu jenneerra kun yoyyaa tobiidha. Yoyyaa tobiin akkuma beektan reakshinii isin bira ga'uudhaan kan beekamu jechaadha. Har'as hojii wal fakkaataadhaan isin bira dhufee jira. Uffannaan koo kanarraa akkam natti bareedee jira miti akkam jirtu jenneerra har'a sirba wayirratti react goonaa sirba guutuu abarraa YouTube mataa isaatiin kan fe'amee fi production leencaatiin direct ta'ee immoo kan leencuudhaan kan qophaa'e isa sirba kana akkamitti hojjetame maal fakkaata shooting isaa akkamii directing isaa akkamii muuziqaan isaa akkam kan jedhu irratti haasofnaa jechuudha na daawwadhaa wajjiniin react goonuu jenna amma immoo karaa guutuu abarraatti ceenaa jechuudha guutuu jalqaba yeroo jalqabu yaadannoon Oromoota Gadaamichillee fi yaa ta'u jedheera kun baay'ee kan nama gaddisiisudha akkuma beekamu Gadaamichillee guutumaa guutuutti kan wareegamanii ta'uu isaati kanaafuu yaadannoon kun guutuu abarraa Gadaamichilleedhaaf godheera jechuudha baay'ee kabaja guddaa isaaniif mala jechuudha galatoomi jechuudhaanis karaa kanaan barbaada. Jamie guutuu abarraa seensa isaarraa taayitilicha akkaataa itti barreeffameerraa kaasee jechuun naannoo isaa agarsiisee lafti isaa maraa kan jiru immoo kan mucaan laalus jira kilaasikaalii wajjin akkaataa itti seen baay'ee namatti tola dhugaa dubbachuudhaaf akkaataan muuvimentii kaameeraa muuvimentiin akkaataan itti seen even taayitiliin isaa akkaataan itti barreeffame illee anatti natti toleera jechuudha meemmoo maal akka nu eegaa jirru irratti daballee immoo laalla jechuudha. Deemi deemteetta murteessi deemi deemteetta murteessi murtoofnaan deeman oollee. Baay'ee dhugaa dubbachuudha baay'ee na ajaa'ibsiisee jira. Sirna kana kan beeknu baay'inaan yookaan dookumentarii irratti beeknaa yookaan immoo sagantaan qophaa'ee sagantaa kanarratti yoo eebbisan beekna jechuudha. Har'a garuu karaa kiliippiidhaan fiduudhaan haadholiin siiqqee eebba isaanii kennaa jiru jechuudha. Kun baay'ee nama ajaa'ibsiisa. Akkaataan itti yaadanii baay'inni isaaniillee namoota kana qopheessanii iddoo kana irratti geessanii kan hojjechuu isaaniillee baay'ee galatoomaan isiniin jedha. Especially leencoo jechuudha daayirektaricha baay'ee galatoomaan jedha. Inni bareeda dhugaa dubbachuudha. Deemi deemteetta murteessi deemi deemteetta murteessi murtoofnaan deeman oollee. Deemuun erganoo. Waaw dhugaan jedha waawuun jedha. Sinematografachaa kenneera kana guutummaa guutuutti jechuudha. Jechuun shootingii kan baay'ee na ajaa'ibsiisee dhugaa dubbachuudhaaf laaleera. Asiin durattis garuu isinii wajjin immoo taa'ee kana react godhee kana irratti baay'ee yaade akkaataan itti hojjetame baay'ee nama ajaa'ibsiisa. Shootingii kan jechuun wantuma hunda isaa keessaa qaba jechuudha. Tabbas jira. Horiinis jiru duubatti innis jira aduun kan duuba irratti jirtu hundutti laandiskeeppii akkaataan itti kaase sinematograaficha galatoomii jechuun barbaada kanaatti hojii guddaa hojjete muuvimentiin inni galchaa jiru as keessatti akkaataan itti waraabee natti toleera jechuudha. Inni immoo dabalataan laallee immoo maal akka fakkaatu immoo haasofna jechuudha. Gara muuraan deemnaa lagaa wajjinaa tulluudin tuubaa.
baana laga kaamuun ceenaa garnis nuunaafu bodde waan miilaannu wanni beete aduufu deemi bodde ilaali deemi bodde ilaali. Ijoollee wallaalame deemi bodde ilaali deemi bodde ilaali. Dhugaa dubbachuudhaaf namatti tola jechuudha. Daa'imman immoo ofirkaa duuba isaanii daa'imman jiru laalaas kan deemaa jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf even lokeeshinii isaan itti fayyadaman jechuun sirba kana qabattee iddoon biraa amma magaalaa keessattis hojjechuun ni danda'a. Garuu fageenya sana keessa deemanii meekaapistii hunda qopheessanii fakkaatanii idducha fakkaatanii jechuudha. Wanta adda addaa even meekaapiin isaanillee fayyadaman baay'ee nama ajaa'ibsiisa. Asitti kan laalaa jiru jechuudha. Amma iddoo kanatti ta'ee iddoon kun jechuun baay'inaan iddoo deezerta ta'edha. Asirratti wanta bareedaa yookaan immoo intinaa natti agarsiisanii fuula ta'e miila ta'e kopheedhaan deemaa oduu natti agarsiisanii hin fudhadhu jechuudha. Maaliif bakka isaan irratti deemaa jiran laga keessatti intinaa keessatti deemaa jiru karaa irratti akkaataan ijoollee itti fudhataman ni fakkaata jechuudha. Laayifii kenneeraaf akka kootitti. Deemi bodde ilaali deemi bodde ilaali. Deemi deemteetta murteessi deemi deemteetta. Deemi deemteetta murteessi deemi. Waaw! Dhugaa dubbachuudhaaf shootii bu'aa hojjechisiisuudha. It's so handsome. Baay'ee bareedanis dhugaa dubbachuudhaaf guutumaa guutuutti jechuudha. Innocenti qulqulluudhuma fakkaata akka wantuma argitu jechuun si hawwata laaluudhaaf illee inni fudhatta jechuudha. Ofirratti si hawwata. Baay'ee natti toleera. Deemi deemteetta murteessi murtoofnaan deeman oollee. Deemuun ergaan oollee. Jechootan dhaba wanta akkasootillee ritmiin isaa akkaataan itti seenan shubbistoonni baay'ee bareeda. Amma ammaatti shubbisan agarree turre shubbisa iddoo kanatti argine jechuudha. Yaada isaan barbaadan seeraan ibsaa jiru akka kootitti baay'ee natti toleera. Shubbisa namatti tola dhugaa dubbachuu. Maabteenyee gubaannaa. Dhugaa dubbachuudhaaf expect kanan godhe shubbisa kan karrayyuu yookaan kan fantaalee aadaa fantaalee keessatti kan gaggeeffamu isaan expect godhee ture. Garuu kamiseedha wajjin immoo kombaayina akka godheetti gale baay'ee ajaa'ibsiisadha jechuudha. Even eebba immoo arsiirraa haadhotii siqqeedhaan eebbifamuun isaas baay'ee natti toleera jechuudha. Akkaataa walitti fidaa jiru kombaayina gochaa jiru nama ajaa'iba dhugaa dubbachuudhaaf. Dubai tol baanee haala zaawubaannaa saaleen bibirraatiini. Shootiin kun kanuu anaaf piraayisiin qabu dhugaa dubbachuudhaaf. Shootii sirba kana keessaa anaa tokkoffaa kan jedhu ammaa kana ilaale keessaa jechuudha. Shootii isii kana baay'ee natti tolteetti dhugaa dubbachuudhaaf. Deemuun beekamaadha gurbe lubbuuf hin shakkii rabbama namaadha gurbe ce'uuf jettee kaana garbi gurraachi hin cema urjii jettee baana baatii gubbaayyuu ni bulama kamisee jaalallee kee raayyaana dubbisii kottuun deemnaa jedhi asaasiitti himi yoonni sosodaateef waan amalaa hin sodaatin jedhi qophaa'een si eegaa kottu sin eegaa kottu sin eegaa.
homaa gochuun hin danda'amu dhugaa dubbachuudha. Yaada isaanii galuu fudhataniitu kan yaada guutuu kan itti sirbaa jechuudha. Deemi garaa muradhuudhaan erga deemuun kennuun garaa muradhuudhaan deemi jedheera deemaa kaayyoo keessan bira gaan jedhaanis jechuudha. Yaada baay'ee gaariidha. Abdiin kutatinaa jechuudha. Akkaataan ani itti yaadetti jechuudha. Abdii kutataan jiran immoo deemaa jiru. Deemsa isaanii immoo agarsiisaa jira daayirektiin jechuudha. Natti toleera amma. Kottu zinega deemi deemteetta murteessi deemi deemteetta murteessi murtoofnaan deeman oollee. Silaa daadhii gaarii si bitaa qalbii keettiin itee daadhii gaariinis bar yeroo fi guluuf jechuun kobar kanaaf calin jedhiin teessee dagatte yeroo keetuu keenya waamamte sangaa furtuu nyaatte banamte farda collee yaabdee guluufte farda collee baay'ee jechuudha as keessatti laayifii agarsiisaa jira. Iddoo an biraas hin geessa baay'ee jechuudha. Laalaan ture halluu isaa akkaataan itti fayyadaman iddoo isaa wajjin halluu sapaareet ta'e istiilii nagarree jechuudha. Shootii tokkorraa isa shootii an biraarraa jechuudha. Hunduu wal fakkaata wanti wal fakkaataa ta'eedhaan kan dhufe jechuudha. Isatti baay'een sammuu natti tole. Walitti fiduun atmosfeerii tokko iddoo an biraati tokko iddoo an biraati. Sanallee kombaayini godhanii akkaataan halluu isaallee gaariitti kan fidan baay'ee namatti tola jechuudha. Nan ajaa'ibsiifadhe akka kootitti. Ergaa ammaa waa'ee shootii irratti waa'ee halluu irratti kana misteekiin kana arge jedhu hin agarre jechuudha ergaa ammaa. Kanan biraa eebbifamaniiru kana yaadaa jiru eebba kan taallee eegaa ture dhugaa dubbachuudhaaf. Akka kootitti inni eegaa haalaallu. Garamuraan deemnaa laga waasheenaa tolloodiin tubaanaa laga kaamuun teenaa gaarreenis nuunaafuu booddee waan ilaallu waan beete aduufuu deemi booddeen ilaali deemi booddeen ilaali deemi booddeen ilaali deemi booddeen ilaali deemi booddeen ilaali. Demi Bordenilali, Demi Bordenilali, Demi Bordenilali. Abbacha, bakka geessetti hafuufi ofii qabdu. Asitti immoo kun hundumaan walitti fidee jechuudha. Oromoo naannoo adda addaa irratti kan jiran walitti fidee kun iddoo tokkotti tokkummaa isaa agarsiiseedha jechuudha. Baay'ee natti tola. Yaada isaa dhumarratti walitti fideera jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf natti toleera. Akka kootitti fudhadheera jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf kilippii baay'ee hojjechaa jirra. Akkaataa kanaan garuu hoo deeme namni tokkollee nu dhaabuu hin danda'u jechuudha. Akka kootitti. Baay'ee kan fadhama. Baay'ee jechuudha. Iddoo kanatti even Fantaallettis kiliippiin baay'inaan waraabamanii jiru. Kiliippiin baay'ee jechuudha. Iddoo riqicha irrattis kan jiru baay'inaan kiliippii baay'ee argeera. Daayireekterichi akkaataa gaa'el godhee shootii isaanii wajjin waliin fakkaatiin adda kan ta'e gaa'el gochuudhaan sinemaatogiraafichi akkaataan isaan shootingii isaanii daayirektii akkaataa isaan hojjetan dhugaa dubbachuudhaaf nama ajaa'ibsiisa. Kana irratti hojii guddaa hojjete Leencoo Fiqiruun jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf sinemaatogiraafar Eliyaas Kabbadan akkasuma jechuudha. Hojiin isaanii kombinaashiniin isaanii baay'ee namatti tola. Muuziqaan isaa immoo kan Guutuu Abarraatti yoo dhufnu muuziqichi adda jechuun muuziqaa kan
beeknu jira. Sloos ta'e, aadaas ta'e isarraa immoo halluu kanuufii fudhatee dhufe inni istaayilii ofiisa mataasaa amma sirba sadaffaadha kan baasaa jiru. Sirba sadaffaallee istaayilii mataasaatiin kan hojjetaa jiru jechuudha. Stiil sirba saddeenuu ani jaaladheera jechuudha. Nu barbaachisu wanta adda ta'e kireet ta'e immoo mataa isaaniitiin artistoonni yoo dhufan baay'ee namatti tola jechuudha. Inni dhuma isaa Deemii Guutuu Abarraatiin jechuudha kan nu qophaa'ee dhugaa dubbachuudhaaf yoo kaayyoo qabaatte bakka namni steeppiidhaan bakka kaayyoo isaa gahaa jechuudha. Yeroo kaayyoo kee bira geessu akkaataa ka'umsa kee garuu hin irraanfatin duuba ilaali jedhaa jira jechuudha. Hin irraanfatinaan jechuun barbaada. Leencoo Fiqiruu dhugaa dubbachuudhaaf hojii guddaa hojjettee jirta. Akkaataan direct gootee natti toleera. Kamisee aadaa kamisee fi kan karrayyuu akkaataa walitti fidde dhumarrattis akkaataa walitti fidde even yaada cinqama isaanii namoota specially haadha siiqqeewwan kan qopheessitanii eebba akkaataa san seenaa san yookaan eebba san uummataaf agarsiisuu keessanii baay'ee galatoomaan jedha. Kara siinimaatoogiraafariidhaan yoo dhufnu Eeliyaas Kabbada yookaan Gamme dhugaa dubbachuudhaaf hojii guddaa hojjettee jirta. Kanarratti immoo kara fuulduraattis jabaadhu jechuun barbaada. Akkuma beekamu hojii baay'ee keessatti amma maqaa Eeliyaas Kabbada kan jedhamu hin dhabamu jechuudha. Kilipii afaan Oromoo keessatti baay'ee hojii guddaa hojjettee kara editara Iyyoob Admaasuu editara yookaan gulaalaa Iyyoob hojii bareedaa hojjette baay'ee nariifatu shootiin ittiin baay'annee akkaataan itti deeme nama hawwataa jechuudha. Namatti tola akka kootitti. Color editing ammas Eeliyaas shootingii fi color isaa hojjechuudhaan halluu bareedaa hojjettee jirta. Yeroo sirba kana laalu jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf akka sirbaatti oduu hin taane akka fiilmii advencharii kana ilaalee akka kootitti. Shootiin isaa baay'ee halluun isaas akkaataan itti deeman dhugaa yaadni isaas baay'ee natti toleera jechuudha. Diroon Eeliyaas production leencaa multimedia baay'ee gaarii hojjeta producer Guutuu kara meekaapistiitiin location lyrics Guutuu production managers makeup Leensaa Daani'el makeupin hojjetu baay'ee bareedaadha. Masteringis namoota asirratti hundi keessan hirmaattan hojii bareedaa hojjettanii jirtu akka kootitti karaa fuulduraattis itti fufaa jedha. Galatoomaa isinis yaada yoo qabaattan yaada keessan karaa koo naa erguu dandeessu koomentii jalatti koomentii irratti naa kaa'an jedha. Like subscribe gochuu hin dagatina. Hojii biraatiin akka amma wal agarrutti nagaa ta'an jedha. Yoo yaada Deemi boodeen ilaali. Deemi boodeen ilaali. Deemi boodeen ilaali.